humni bilisummaa Oromoo woboon zoonii lixaa ona hoomatti woboon zoonii kibba baha Oromiyaa ona gunatti tarkaanfii ilaalessaa diina irratti fudhateen injifannoo argachuu beeksise. Har'a caamsaa 18 bara 2026 ashamaa akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Oduu injifannoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo golee Oromiyaa garagaraa keessatti galmeesse isinitti himnaa. Hanga dhuma sagantaa keenyattiin waliin turaan affeerraa keenya. Humni bilisummaa Oromoo woboon zoonii lixaa godina Wallagga lixaa aanaa hoomaa bulchiinsa magaalaa Sootalloo jedhamtu keessatti caamsaa 17 bara 2026 tarkaanfii ilaalessaa loltoota mootummaa irratti fudhateen injifannoo argachuu hoogganni woboo zoonichaa beeksisan. Akka odeeffannoon maddeen irraa nu qaqqabe mul'isutti tarkaanfii kanaan loltoonni mootummaa hedduun du'aa fi madoo ciccimaan rukutamuun isaanii mirkanaa'eera. Gama meeshaalee waraanaatiin qawween AK-man 15 hidhannoo guutuu waliin akkasumas ragaawwan iccitii keessoo waraana mootummaa saaxilan adda addaa hedduun harka waboo seenuun moona qabsoo bilisummaa Oromoof galii taasifameera. Bifuma wal fakkaatuun zoonii kibba baha Oromiyaa aanaa gunaa ganda moollamee arjoo iddoo addaa qabrii abbaa manzaa jedhamutti caamsaa 17 bara 2026 tarkaanfii waboon tiksitoota impaayera Itoophiyaa irratti fudhateen du'aa fi madoo ulfaataan akka odeeffannoo woboo zoonichaa irraa nu qaqqabe ibsutti tarkaanfii kanaan bulchiinsaaf nageenya aanichaa obbo Jamaal Hassan dabalatee loltoota mootummaa 4 battalatti kan du'an yommuu ta'u 3 immoo madoo dandammii hin qabneen rukutamanii jiru. Obbo Jamaal Hassan inni bulchiinsaa fi nageenya irra hojjechaa ture nama irra deddeebiin uummata nagaa hidhuu dararuu saamuu fi saamsisuun beekamu nama dhala namaaf naatoo hin qabne akka ta'e jiraattonni aanichaa ragaa bahaniiru. Gama waboon tarkaanfiiwwan zooniilee lamaan kibba bahaa fi lixa Oromiyaa keessatti fudhatame kunneen hanga bilisummaa Oromoo fi walabummaan Oromiyaa mirkanaa'utti gara fuuldurattis jabaatee kan itti fufu ta'uu ibsan. Uummanni Oromoo ona hoomaa fi gunaa keessa jiraatan injifannoo argame gammachuun simatanii hanga gaafiin mirga hiree murteeffannaa deebii argachuun dhugoomutti waan danda'aniin waboo cinaa ni dhaabbanna jechuun dubbataniiru. Injifannoon kan uummata Oromootiin.